ያለፋ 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 ዱቢ ዋቀዮ ደገይ ኤርሚያስ ዲደሚ ለማ ዲደሚ ሰገል በገጉያ ኦኒስሞስ አዱኛ ጌሰን ወጠበጂ ዲደሚ ቶኮ በረኩመ ለማፍ ዲደሚ ለማ ጉያ ኦኒስሞስ አዱኛ ጀቹኒ ከበጀማ ኦኒስሞስ ነሲ በረኩ ደሰዴሽን ተሚጃ ከልኮስ አውሮፓ ቴሮሚያ ሊጣይሎ አባቡር ናኖ ሁርሙት ዕለቴ ወጋፍርቴ ሳደሳ ወሌ ኑቶሪ ጋጅረኒ ወረዌ ረርቶታን ሀደሳር ካቡተሜ ሲአደኑ ገርቡማ ቴርጊ ጉርጉረሜ ቦደ ኤርትራ ቲሉ በበውዳን በረቴ ኤርገማ ወንጌላ ተውዳን ገረለፍ ኦሮሞት ዴቤ ሁንዱማ ገረራቲ ኦኒስሞስ ነሲብ እጅሳ በነሜ ጫፈተ ዱቢፈቴ ህምቤግኔፍ መጫፈ ቁልቁሉ ፊ መጫፎተ ብሮ አስቴር ገኖ ሰልባን ወሊን ተውዳን ገራፋን ኦሮሞቲ ሁዳን ሰበ ኦሮሞፍ ዳንዲ ፈይና ሳቄ inni hojii erga masaa xumuruudhaan waxabajji gaafa 21 bara 1931tti guyyaa gaafa sanbata guddaa ganama ganna 75tti addunyaa kanarraa du'aan boqote kana sababeeffachuudhaan hawaasni addunyaa kanaadiif gurraachi kutaa biyya garaa garaa keessa jiraatan waggoota dheeraa duraa eegalanii guyyaa goota oromoo kana guyyaa boqonnaa isaa waxabajji 21 waggaa waggaadhaan ni yaadatu oromoon inni keessa dhalate beentaa guddaan garuu seenaa kana beekee guyyaa kana hin yaadatu haa ta'uyyuu malee hundeeffamuu isaarraa eegalee waldaan macaafa qulqulluu oromoo seenaa nama oromoof bu'aa guddaa buuse kanaa beeksisuun sabni oromoo hundinuu hojii inni jalqabee dhiisee deeme kana itti fufsiisuuf dhimmee hojjechaa jira waggaa kanas waxabajjii 1926tti biyya keessaaf biyya alaatti sagantaawwan garaa garaa qopheessuuf ayyaaneffachuuf qophii hunduma xumureera iddoowwan garaa garaattis sagantaawwan garaa garaa qorannoo irratti hundaa'ee qopheesseera waldootni amantoota biyya keessa jiraatan hundumtuu boloota keenya warra biyya ambaa jiran waliin guyyaa kana akka ayyaaneffattan waldaan macaafa qulqulluu oromoo waamicha kabajaa isiniif dhiyeessa hojii waldaan macaafa qulqulluu oromoo maxxansaa fiikaa macaafa qulqulluu irratti jalqabee jiruu deeggara imaanaa abbaa gammachiis ittaafuuf siisnu maatii waldaa macaafa qulqulluu oromoo ta'a baga guyyaa oonismoos addunyaa geessan.